akkam jirtu hordoftoonni Nigaat English Tuubii baga nagaadhaan irra deebitanii gara Nigaat English Tuubiitti dhuftanii akkasumas immoo baga bara ayyaana haaraatiin isin ga'e jecha nuti asumaan baga ayyaana bara haaraatiin isin ga'e jenna warri immoo chaanaalii kanaaf haarawaa taatan baga ayyaana haaraatiin isin ga'e subscribe gochuudhaan nutti agarsiisaa jenna. Akkuma beekamu yeroon amma yeroo bara haaraatti simannuuf deemnudha. Isin immoo akkamitti Ingiliffaan namootaan baga isiniin ga'e akkasumas immoo Ingiliffaan namoonni baga isiniin ga'e isiniin jedhanii akkamitti akka deebisuudhaaf deebistanii yaaddooftaniira ta'uu mala. Kanaaf immoo Nigaat English Tuubiin murtee yookaan immoo furmaata isiniif fidee dhufee jira. Kanaafuu viidiyoo kana yommuu ilaaltanii namootaan akkamitti Ingiliffaan baga isiniin ga'e akkamitti akka jettan akkasumas immoo yoo isiniin jedhan akkamitti akka deebistaniif sirriitti kan hubattan ta'a. Kanaafuu viidiyoo kana hamma dhumaatti ilaalaan affeerraa kiyya. Egaa ayyaana waggaa yookaan immoo ayyaana bara haaraa simachuudhaaf guyyaa tokkotu nu hafe. Kanaafuu namoota yogguu argitan yookaan immoo namoonni yogguu isin argan baga ayyaana bara haaraatiin si yookaan immoo isin ga'e isiniin jedhuu danda'u. Baga ayyaana bara haaraatiin si yookaan isin ga'e isiniin jedhuu danda'u. Ingiliffaan immoo Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year jedhanii isin gaafachuu danda'u jechuudha. Egaa nama tokkoon Happy New Year yookaan immoo baga isin ga'e erga jetteeniin booda yookaan immoo namni tokko Happy New Year baga isin ga'e erga isin jedheen booda nama sanaaf deebisuu qabda. Deebilee immoo karaa sadiin deebisuufii dandeessa. Karaa sadeen sana kan ilaallu ta'a. Karaan inni tokkoffaan wishing you Happy New Year as well. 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 Siifis ayyaana bara haaraa gaariin siif fedha jettanii deebistuuf jechuudha. Karaan inni lammaffaan immoo Happy New Year to you too. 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 Siifis ayyaana bara haaraa gaarii. Siifis ayyaana bara haaraa gaarii jettanii deebistuuf jechuudha. Inni karaa lammaffaan isa kanaadha. Oduun haaraan bara haaraatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe akkuma beekamu chaanaaliin Nigaat English afaan Ingiliffaa afaan Amaaraa akkasumas immoo afaan Oromoo jalqabarraa warroota barachuu barbaadaniif gatii madaalawaadhaan barsiisaa turuun isaa kan beekamu amma immoo bara haaraa sababa taasisuudhaan parsantii 20 hir'isee too isin eegaan jira jechaa jira chaanaaliin Nigaat English. Kanaafuu isinis barachuu yogguu barbaadan iimoodhaan lakkoofsa kanaan nu argachuu dandeessu jechuudha. Kan ittaan immoo yeroo baay'ee yeroo barreessinu kan fayyadamnuu fi akkasumas immoo namoota ayyaanicha hin kabajneef kan ittiin baga isin ga'e karaan ittiin jennu immoo seasons greetings. Seasons greetings. Seasons greetings jennaan jechuudha. Namoota ayyaanicha hin kabajneef yookaan immoo yeroo baay'ee barreeffamaan yogguu baga isin ga'e jennee barreessinu seasons greetings baga isin ga'e jennee jechuudha. Hiikkaasaa immoo jechoota hiikkaasaa yogguu ilaalle seasons jechuun waqtii jechuudha. Greetings jechuun nagaa gaaffiidha jechuudha. Nagaa gaaffii waqtii jettanii akka hin hiikne jechuu kan barbaade seasons fakkeenyaaf amma yeroo kana yogguu fudhanne yeroo ganna irraa gara birraatitti ittiin ceenudha. Kanaafuu immoo wantoota akkanaa kana yeroo ayyaanonni baay'eenis akkasuma yeroodhaas yeroo tokkorraa gara yeroo tokkottis waan dabarruuf ayyaanotaan jechuudha. Kanaaf seasons greetings jenna jechuudha. Ayyaanota baay'ee irrattis fayyadamuu kan dandeenyudha jechuudha. Seasons greeting erga jenneen yookaan immoo erga nuun jedhaniin booda karaan itti deebisnu yookaan immoo karaan itti nuuf deebisan inni tokkoffaan the same to you. The same to you. Atis baga isin ga'e. The same to you. Atis baga isin ga'e. Karaan inni lammaffaan isin deebistaniif yookaan immoo isaan isiniif deebisan immoo wishing you the same. Wishing you the same. Wishing you the same. Siifis akkasuman siif fedha. Karaan inni sadaffaan immoo seasons greeting to you too. Seasons greeting to you too. Seasons greeting to you too. Atis baga isin ga'e. Atis baga isin ga'e.
Oduun haaraan bara haaraatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe akkuma beekamu chaanaaliin Nigaatii Ingilish afaan Ingiliffaa afaan Amaaraa akkasumas immoo afaan Oromoo jalqabarraa warroota barachuu barbaadaniif gatii madaalawaadhaan barsiisaa turuun isaa kan beekamu amma immoo bara haaraa sababa taasisuudhaan parsantii 20 hir'isee too isin eegaan jira jechaa jira chaanaaliin Nigaatii Ingilish. Kanaafuu isinis barachuu yogguu barbaadan iimoodhaan lakkoofsa kanaan nu argachuu dandeessu jechuudha. Karaan inni salphaan akkasumas immoo ayyaanota kamiifuu fayyadamuu dandeessan immoo happy holiday ayyaana gaarii. Holiday jechuun ayyaana, happy jechuun immoo gaarii yookaan gammachuudha. Happy holiday erga nuun jedhan yookaan immoo erga namootaan jenneen booda immoo namoonni karaan ittiin nuuf deebisan yookaan immoo karaan ittiin deebisnu inni tokkoffaan happy holiday to you too. Happy holiday to you too. Siifis ayyaana gaarii. Siifis ayyaana gaarii. Hoo barbaanne immoo the same to you. The same to you. Siifis haaluma wal fakkaatuun. Siifis haaluma wal fakkaatuun. The same to you. Yoo barbaadan immoo karaan inni sadaffaan wish you the same. Wish you the same. Wish you the same. Siifis akkasuman fedha. Siifis akkasuman fedha. Viidiyoocha irraa akka waa barattan abdiin qaba. Viidiyoocha yoo jaalattan like godhaa akkasumas yeroo xinnoo qabaattan koomentii nuuf barreessaa. Chaanaalicha afaan yoo taatan immoo subscribe godhaa. Irra deebiidhaan immoo baga ayyaana haaraatiin isin ga'e happy new year. Viidiyoo biraatiin immoo hamma wal agarrutti nagaan ta'a. Bara gaarii bara badhaadhinaa isiniif haa ta'u.